Maqaa keetiin dhaadannaa, maqaa keetiin dhaadannaa. Haacee ilma sabaa yaaleen cawdeessaa, atakkam nagumaa keenya deemsisu makaleessaa. Keessan barra akkam jettee nun gaafatin, bara hunduu bitaachaa, adda baasuu dadhabne, hiikaa dugdaaf cinaachaa. Haacee koo yaasni biiduu sidaalee gadheen hajiidhu, jetti harmeen kasideesse, osoo siin dhaadattu, duuti walirraa si fageesse. Onnee fi dhiiga keenyan imaanaa guddaa baachaa, waxabajjii wal arginee ammas dhugaa barbaacha. Anoo hin qabu kaayyoo walaleessu, gaafa booyyanii fi karkarroon akka kee jallisu. Anis dhaloota akkamiin haa callisu, anis dhaloota akkamiin haa callisu. Humnaaf dandeetti dhabeetan dhugaa kennu ofitti hasaasa. Yaada koonan booda qeemimmaan jaalalaa harcaasa. Gameessa qaali namaa goota Oromiyaa handeesse. Qofa si tolta jirra nu simata, hireen walirraa nu fageesse, hireen walirraa nu fageesse. Ati bakka dhugaa deemte gootota kumaatama tarree, seenaa bade nuuf deebistee seenaa Oromoon hin barre. Oromoof Oromiyaa kaaftee onnachiifte qeerroof qarree, bulbuuf budaanurraa yaastee iyyisiiste akka wadalaarree. Bulbuuf budaanurraa yaastee iyyisiiste akka wadalaarree. Jabina keef daawaa taatee alagaaf mataa ba'u. Haacee maa baarsita jedhee meenyu kan na dha'u. Ati Oromiyaaf geerartee ani siifan walaleessa. Qaroo sabaa xiiqii hundeessa. Dhangaan afaan keetii gubaa qabbaneessa. Dhangaan afaan keetii gubaa qabbaneessa. Nuuf dhaamtartaa dhaamsa qarruu utubaan calanqoo gubbaa jiru. Siidaa birbirsa gooroo akka nurraa ciru. Utubaan calanqoo gubbaa jiru. Siidaa birbirsa gooroo akka nurraa ciru. Qorattee seenaa dhugaa waraabdee, galma barkumee miila tokkoon naabdee, hayyuun fagoo argu tokkummaan lallabdee, qiliintos kan jiran goota rakkoon qabde. Kan gaafa adawaa kan gaafa maqanee, hundumaa nuuf yaadatte seenaa guyyaa kadee. Ati hin duune hacee saba kee wareegamte. Ati hin duune hacee biyya kee wareegamte. Allayyaama gorii daangaa nyabarga'u, daangaa nyabarga'u. Obsus naaf hin taane, deessus naaf hin taane. Roorroon hin hammaatte, hambara nan ta'u, hambara nan ta'u.